Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii ilmaan Oromoo. Kan kaabaa kan kibbaa. Har'a waan ajaa'ibaa kan isiniif qoodee dhufe. Waan ajaa'ibaa jechuun waan isin gammachiisu kan isiniif qoodee dhufe. Okay, na faana guutanii akkana hordoftan obsaa fi kabajaan isin gaafadhaa jechuudha. Innis maal jechuun kan isin oolamu waan isin ajaa'ibu jechuudha. Waan isin ajaa'ibu waan gartee uummata keenya jechuudha. Nama itti shawwadaa jiran saniin isin garsiisa na faana bu'aa irra. Shawwaddii jechuun warreen YouTube chaanaalatti warra chaanaalii fayyadaman shawwaddii isaan jechuun namoota wallaalaa gartee warreen waan dantaa gartee YouTube isaanii guddifachuu fi dantaa YouTube irraa maallaqa ittiin argachuudhaaf isin shawwadaa jiran saniin isin garsiisa. Afaana bu'aa. Asumaan afaana bu'aa na hordofaa. Achumaan YouTube channel kiyya subscribe godhuun dagatinaa warra YouTube kiyya hin qabne. Might. YouTube invite hin qabu. Hin sababina YouTube invite hin qabu. Subscribe qofa qaba YouTube hin sababina. Okay. Shabakaan dadhabaa waan ta'eef obsaan eeggadhaa. Sobamaa jirraa warra YouTube channelii qaban warra YouTube channelii fayyadaman takka takka isaaniitiin dhugaa malee irra guddaan isaanii soba himu. Aappii hin hojjenne fa'aa. Aappii gartee dantaa YouTube isaanii ittiin guddifachuu, subscribe ittiin argachuu, koomentii laayikii bareedduudhaa fi subscribe bareedaa ittiin argachuudhaaf dantaa jechuu dantaa dhuunfaa isaaniitiif dantaa dhuunfaa ilma namaa waan balleessaa jiraniif nafaan bu'aa na hordofaa isiniin garsiisaa irra jechuudha. Achumaan YouTube channel kiyya faamiituu jaa hin dagatinaa subscribe godhuu YouTube channeliin kiyya kana faamituu jettanii itti barreessitan. Faami Tube. Ani guyyaa irraa kan irraa eegalee qophiidha waan miidhagoo waan isin gammachiisa appilikeeshinoota babbareedaa kan guyyaa irraa kaampaaniin gad lakkisu guyyaa irraa isin bira geessuudhaaf isin qunnamsiisuudhaaf qophiidha. Okay, na faana bu'aa. Abkaan dadhabaa ibsaan eeggadhaa. Okay, isa kana kuno Faami Tube subscribe bakkeetti na gadhooytanii jechuu chimboota subscribe bakkeetti sun fuula duratti mallattoo bilbilaa takkaa isin dhufa xaq goggodhu hin dagatinaa nageetti. Amma gara barumsa keenyaatti deemna. Appilikeeshinoota jechuun hin fayyadne kanneen gartee waan takka hin fayyadne kan zim jeetu bakka firaa googil keessa taa'u googil jalaa fuudhanii fidanii isin sobaa waan jiraniif takkee takkee kan itti amantan malee ni ilaalina nillee gartee hin buufatina. Takuma tokko tokko aappiin tokko tokko fakkeenyaaf akkuma gartee kaampaaniin gadhiiseen deebisee jechuudha. Maal godha? Jawwaala keessa kan alla qofaa jira kan isin jalaa cufaa jira. Kana kana hin soomina har'aaf kanumaan isin qabadhee dhee dhufe gaafa biraa hanqa waan babbareeduu isin gammachiisuu fi isinitti tolu qabadhee isiniif dhufutti obsaa fi kabajaan na eeggadhaan irraa kiyya galatooma ilmaan Oromoo. Kanumaan dhaamsa kanaan isiniif dhaamu dhume hin shawwadaminaa hin shawwadaminaa hin shawwadaminaa okay hin shawwadaminaa okay galatooma.